Ilaalamee argaa. Mana Arabaa keessatti meeshota madaamii hunda isaaniitu tokkoon guduunfattee obboleettiin keenya takka harka ala hojjetti. Innaa gizee ishiin baatee deemuuf taatu madaamiin meeshaa ishee fattashte jechuudha. Argaa waan ishiin guduunfatte. Ilaalaa wantumti ishiin hafe tokko hin jiru. Qibaatii jennaan, soogidda jennaan, buuphaa jennaan, buuphaa lama. Ilaalaa waan ishiin guduunfatte. Wayinee akkanatti biyya ormaa kontiraata jechuun dhugaa isiniin jiru eebbifamuudha. Ilaalaa asittis oomollee oomoo uffataan miicitu wantoota garaagaraa daakuu maajjoonii kan isaan kuni kan isaan gaggatan mabazawwe sababa maqaatti ta'e malee kan isaan gaggatan kunniin kan ishiin gurgurte kuni kan ofii isaaniitiin barbaanne wantoota isaan gaggatanii fayyadamuuf ishiin fuute ruuzii argaa gudii daayibbiriin illee hafne yeroo fudhattu kan madaamirraa caammaa isaan gaggatan hunda isaanii kan gurraan gurratan kan ilkaanii qalabatiiwwan kun isaan gaggatan kan daage kan uffatan qabsiisan argaa. Kanas nyaata isaan nyaatanii dhiisan fudhatte kanas kan isaan gatan bazawee kan isaan gatanii jechuudha. Innaa meeshonni ishiin gurratte kuni meeshota isaan hin barbaanne kan agalgilootii waccii ta'e kan isaan gati jedhaniin garuu immoo har'a fattashnaan kana argite. Isa keessatti soogiddiin hafnee daakuu hir'uun kinoo daakuun isaanis baardii kan ta'e bazawee nyaanni ishiin guduunfatte illee nyaata baardiidha bakka qoshaashatti gati jedhaniiniti guduunfatte jechuudha. Sababiin isaa gaafa mana ijaazaa deemtee wanti ishiin nyaattu jiru manni duwwaadha waan ta'eef mana duwwaatti galuurra jettee ishiin kana guduunfatte. Bazawee baay'ee garaana nyaatte mucayyoon gizee akkasitti madaamin itti wacceetti jitu baay'ee garaana nyaatte jechuudha. Anna kontiraata jechuun dhugaan isinitti mana qixxee mana haadhaa fi abbaa ofii jiraatanidha. Yoo fudhattee godhattee nyaatte maaf godhattee nyaatte hin jedhan garuu immoo gaafa mana madaamiti baatee ala hojjette gizee baatee gaafa hojjettu si hojjechiifatu gaafa immoo sin barbaanne ta'e akka isbaalaatitti bahi mana keenya keessa kalaas ji'a kanarra sin barbaannu gaafa sin jedhan baay'ee namatti ulfaata. Iddoo mana ijaazaa yoo deemtu namni tokko kaa'u ijoolleen gara hojii baddii waan ta'eef manni akkiidi manni duwwaadha homtuu mana keessa hin jiru. Innaa gawaan tokko gootutti immoo ishiin yaaddee guguduunfattee gizeen galee kanuman hojjetadhattee yaaddeeti. Garuu immoo gizee ishiin deemu kaatutti shaanxaa ishii keessa akkuma jiraniin gadi zaraggafanii jechuudha. Innaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha egaa obboloota koo biyyi ormaa kun dukkanni gizee cillimaa'ee ni bari'a. Garuu nuuf immoo biyyi ormaa kun aga keessaa galutti dukkana bari'uu dideedha jechuudha. Keessattuu ijoolleen ala hojjetanii ijoolleen badanii ala hojjetan baay'een isaanii kan rakkoo gadadoo baay'ee argatanidha. Egaa obboleettiin keenya takka naannoo ani jiru kanatti dhufte jechuudha. Warraan jiru faamilii kana keessatti dhufte wal arginee turre jechuudha. Inna seenaa garaa nama nyaatu waan baay'ee nama boochisu akkas jettee natti himatte. Mana madaamii tokko baatii 3 hojjedhee har'a boru mindaa sii kenna jetti. Ani birrii koo gatee ba'uun barbaanne osuma birrii koo eegu guyyuma doonatti qaxartu poolisii natti sitti fida yookaan bayinaan jette ji'a 3 guutuu natsaana hojjechiifatte miira takka dubbuloo naan kennine. Itti dhiisee mimmaan koo boo'ee tanan haqa koo waaqayyoon irraa fuudhu jedheen maaliif yoo poolisiin na qabe immoo mana hidhaatti na darbu ani waraqatan qabu alan jira jettee. Innaa isa bichaadhaan odoo na dhiisee hooyi yeroo baay'een ergan biyya kana dhufee karaa bahaaraatiin nan dhufee karaa yemanii nan dhufee sanirraan immoo liibiyaatti qabame qaxaqqaxaanan hin qaxaqqaxamne jiru maatii kootirraa gimmaasha miliyoonaa fudhatanii kan hunda kaffaleen akkasittu ijoolleen na duraa du'an na biraa du'an baay'ee jira. Anammoo waaqayyo lubbuu koo na keessatti qabee lukaan deemee Saawudii kana seene erga seenillee gadadoo baay'ee jedhu mudachaa ture osoo waa takkan hojjetatiin osoo faayidaa takkan hin buusin karuma deemni fi gadadootti waggaa 10 fixe. Amma ergan hojjetachuu jammare waggaa tokko garuu mana madaamii galee nan hojjedha
ji'a 2 ji'a 3 na hojjechiifatanii birrii takka naaf hin kennanii na doorsisanii na sodaachisanii na baasuu jette waan garaa nama nyaatu natti himte jechuudha. Garuu ani kan natti himte kan adaraa kee madaamota kanatti hin himinii. Isaan garaa naa laafan jettee hin himinii jedheen. Sanirraa mucayyoon waan midhaan guyyaa takka anu qal'oodhaa qal'adhee nufiin jedha sirma waan midhaan argitee beektu fakkaattu jechuudha. Waan surur nama jettu wayii taate na bakka jireenya tokko kana godhatte baay'ee ofitti gadditeerti. Inna asittillee mooyyuu ji'a 2 hojjechiifatanii ji'a 2 booda hin barbaannu jedhanii garuu haa ta'u meeshoota hin barbaanne isbaardii ta'e kana gizee ishiin achi hojjettu san gati itti kennan. Ishiin immoo rakkoof gadadoo waan argiteef kanneen gatuu hin barbaanne mana ijaazaa yoo hin deemina fayyadatte kan isaan gati jedhanii kana guurrattee shaanxaa ishii keessa godhatte jechuudha. Garuu gaafa ishiin baatee deemuu barbaaddu shaanxaa ishii gadi naqanii yoo fattashan kan isaan kalecha gati jedhan san hundumaa shaanxaa ishii keessatti arganii jechuudha. Hin beektu kaasaan meeshaa kana hunda arganii dhiisaati waan xiqqishuu yoo argan hagam akka namatti laboobanii hagam akka namatti jedhu waan xiqqishuu ishii jechuudha. Amala isaanii namni hin beekne hin jiru. Mucayyoo waan namni nama godhuu hin dandeenye akkaataa namni ta'uu hin dandeenyedha jechuudha. Wanti isaan godhanii indoo madaamin xiyyeesnaatti dubbatte waan garaa nama nyaatuuf qalbii nama cabsu biyya ormaa ta'uu isaatitti nama gaddisiisa. Odoo haadha ofii taate kanneen guduuffitee siraatan namaa kenniti malee wanti keessatti wanta isbaardii ta'e qoshaashatti odoo gatteellee qoshaashatti waan baduudha. Wantootni isaatti kennan hundumtuu waan baduudha. Erga baduun oolli ani nan fayyadama ani miskiina jetteeti kan fudhatte wantoota qoshaashatti gati jedhanii kaleechatti kennan kana hunda irraa deeffatanii haala kanaan irraa guurratanii irraa fuudhanii qoshaashatti gatan. Ani immoo kan garaa na nyaatee na gubee hirrina godhe maalidha? Irraa fuudhanii gatanii jechuudha. Osoo fayyadamanii haa ta'u erga ofii isaaniitiin barbaanne odoo dhiisanii fi rakkoo maal qaba garuu ni dhiifnaaf hin jenne irraa fudhatanii ni gatanii na boochise jechuudha. Nama haadha ofii odoo taatee akkana nama gooti jedhee gizee tokko kontiraata taa'uun qixxee mana nama haadha ofii taa'aniiti. Maaliif jennaan akka guyyaa sii galtuu sanitti namni sitti dubbatu hin jiru jechuudha. Waan mana keessa jiru laaltee hojjetattee ni nyaatta. Akkasumas immoo aga tokko jireenya waan maallaqa kee baastee bittu tokko hin jiru. Kiraan manaa natti gahe jettee wanti dhiphattu tokko hin jiru jechuudha. Kanaan ani kontiraata baay'een jaaladhe kontiraata ta'uu kootti nan boone jechuudha. Inni obboleettiin keenya kun miidhama guddaa miidhamte inni hordoftoota keetitti naaf himi kan na mudate kun akka mudamne mana madaamii tokkootitti yoo galanii hojjetan mindaa ji'a tokko ji'a jalqabaa sayyoon kennineef ta'e mana sanii haa ba'an malee osoo mindaa isaanii harka isaanii hin gahin akka qaxxalanii hojjenne ji'a 2 bakka tokkotti irraa fudhadha jettee. Mana madaamii yoo hojjetan ji'uma ji'aan yoo madaamiin kan dhokkattu ta'e ji'uma jalqaba san gatanii ba'uudha malee odoo humna ofii fixatiin itti dabalatanii gaafa hojjetanii ba'an nama gubaa. Ani dhuman na doorsifamuun gowwummaa kiyya wajjin waggaa tokko guute garuu riyaala 1000 takka gamman arganne. Mana kanattan ija birrii arge jette mana kanatti 500 galte ji'a 2 hojjette 3,000 kennanii fi birrii nan ergan biyyaa bahee harkisa kana jette natti agarsiifte jechuudha. Kanaafuu baay'ee garaa nama nyaataa baay'ee namatti ulfaata siniin jira hordoftoota kiyya mana madaamiti hin ba'inaa kottee keechan hin baasinaa wanta akka mana madaamii gaariin hin jiru rakkattanis gadadamtanis jechuudha. Akkasii siniin jedha hordoftoota kiyya egaa viidiyoo ammaaf qabadhee dhufee asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif galatooma turtii gaarii siniif haa ta'u baay'ee.